Ana Beekan Gulummaa fa'aniin Juwaarii jecha irra bobba'aa ture. Edaa Beekan Gulummaa wannummaan inni Juwaarii jecha barreessaa ture hundinuu waan sirriiti. Beekan Gulummaallee ol ka'eetiin dhiifama si gaafadha jechuudha. Ana obboleessi kee Oromoodhaa qulqulluun jechuudha. Maaliif Beekan Gulummaadhaa waan nuti hin beekin beeka Juwaarii irratti. Ni dogoggorre. Nu dogoggorsiise. Kalloo sobboonummaatiin nu sobe. Kalloo sobboonummaatiin nu jaamse. Akkatti TV irra taa'ee dhiichisu saniin nu sobe. Hadooddii Oromoo akkatti fakkeeffatu saniin nu sobe. Akka nama quuqama Oromootiif ol dhiitatu nu fakkeessu saniin nu gowwoomse. Akkatti Oromoodhaaf dachii dhiitu saniin nu taphate. Nu taphatee ni gowwoomne jechaadha. Tanaaf ijoolleen gaafa duraanii, even Gigi, Abdi Fixe, Beekan Gulummaa, warraan gaafa Juwaarii duultan isinit duulaa ture. An dhiifamaan isin gaafadhe maqaa ilmaan Oromootiin fi maqaa ilma abbaa Gadaatiin. Isin Oromoo qulqulluudha. Isin warra haqaaf dhaabbate. Kaleeniin dogoggore, naan dogoggore. Maaliif waan isin gartaniin kaleen argine arraniin arkee duuba.